dhaamsa guddaa fi ergaa guddaa hunda keenyaaf akka nu dabarsitan akka naa dabarsitan hubataan jira. Kanaaf iyyuu guddaa galatoomaan isiniin jechuu barbaada hunda keessan iyyuu. Waan dubbatamuu malu amma tokkorraa dubbannee jirra. Garuu immoo dhimmi keenya dhimmi Oromoo akkuma Oromoo bal'aadha, hedduudha waan ta'eef gara fuula duraatti yeroo fudhannee gadi teenyee bal'inaan roga rogaan hin haasofna jedheetaniin amana. Haa ta'u garuu dhaamsin ani isiniif qabu waliif qabnu nuti ilmaan Oromoo wanti keessa dabarree dhufne hedduu sana kuma jirutti ta'ee ammaan booda siyaasa biyya keenyaa keessatti mirga Oromoof, ulfina Oromoodhaaf, kabaja Oromoodhaaf hanga kanaan duraa gatii guddaa kaffaluu qabna jedhee yaadu. Nurra jiraata jedheen amanu. Sababiin isaas yoo nuti tokko taanee hojjenne wal gargaarree hojjenne baasiin keenya, xaariin keenyaa fi dafqi keenyan xiqqaata waan ta'eedhaaf. Kanaafuu wanti keessa nuyi dabarre baay'een isaa xaarii keenya kan guddise, rakkoonsaa ba'aa warri biraa nurra kaahan nutti fe'ane toon ta'in yoo gadi qabne ilaalle rakkoo keenya keessa keenya jiru, rakkoo nu gidduu jirutu rakkoo kana hundaaf nu saaxile, wareegama kana hundaaf nu saaxile waan ta'eef akka Oromootti waan darbe irraa barachuun har'a nurra jiraata. Maaliifan kana jedhe? Nuti lafa kanarra al tokko dhalanna, al tokko jiraanna, al tokko duuna. Namni lama du'u hin jiru, namni lama dhalatu hin jiru. Lafarra jiraachuun maal? Nyaatanii jiraachuudhaaf miti. Akka ilma namaatti kabajamanii, ulfina argatanii, seenaa hojjetanii darbuudha. Sabni keenya bara dheeraadhaaf boo'e. Haati Oromoo bara dheeraadhaaf miixatte. Sababiin isaas akka haadha namaatti dhalteeti, deesseeti, hawwii ishee sana fiixaan kan baasuu fi dhabdeetidha. Bara dheeraadhaaf miixachaa baate. Nuti har'a immoo warra seenaa nyaatu, warra imimmaan nyaatu, warra galfata nyaatu ta'uun nurra jiraata jedhee yaadu. Abadan haati nu deesse, raammoo nu hin deenye, haati nu deesse, ilma namaa nu deesse, warra nyaannee jiraachuudhaaf, jiraannee darbuudhaaf otoo hin ta'in kabajaa ulfina saba keenyaaf hojjennee, seenaa hojjennee darbuudhaaf warra ergama fudhate. Ergama namni xalayaa barreessee nuu kenne otoo hin ta'in dirqama lammummaa waan ta'eef hundi keenya saba ofiif waan gaarii hawwuun akkuma jirutti ta'ee hojjechuufiin immoo dhimma guddaadha. Kanaaf iyyuu an ilmaan Oromoo kaleessa wal miines haa ta'u, kaleessa walitti mufannes haa taanu, kaleessa wal dhiibnes haa taanu, dhimma dhuunfaa walirraa hin qabnu. Karaan nuti irra deemnu karaa adda addaa haa ta'u iyyuu malee gaaddisni keenya inni mana tokko, saba tokko, saba Oromooti. Har'a
gargar ba'uun keenya kana hundaaf waan nu saaxileef barnoota guddaa waan nu ta'uuf ammaan booda abadan bakkitti nuti dhalanne Booranatti haa dhalannu Harargee, Wallaggatti haa dhalannu Shawaa, Arsiitti haa dhalannu Gujii, Iluu Abooritti haa dhalannu Jimmatti haa dhalannu iddoo dhaloota keenyaati malee eenyummaan keenya Oromoodha, Oromummaadha. Wallaalummaan gaafa sana daganne, doofummaan gaafa sana dagannedha. Sana dagannee qe'ee keenya keessatti, dallaa keenya keessatti gallee yaanna yoo taane, warra diinaaf of saaxillee diigamuudhaaf warra of qopheessine taane. Amantaan keenya lubbuu keenyaaf malee foon keenyaaf miti. Ilmi namaa kamiyyuu Waaqa isa uumeedhaaf ulfina qabaachuu amanuu qaba. Lubbuusaaf jireenya kana boodas jireenya jira waan ta'eef. Akka ilma namaatti hanga lafa kanarra jiraannetti immoo akka ilma namaatti tokko taanee hojjechuutu qabnu, wal gargaarree kabajaaf ulfina keenya eegsifachuutu qabnu. Amantaan nuti lubbuu keenyaaf itti amannu ilmaan Oromoo gidduutti garaagarummaa tokko uumuu danda'uun irra hin jiraatu. Kiristaanas haa ta'u Islaamummaaf kiristaanummaan waaqeffattummaan amantummaa keenya sanaa olitti hunda keenyaaf Oromummaan an hunda keenyaati. Kanaafuu dhugumaan nuti warri barannee wallaalaa taane yoon jedhu hamma saba keenyaaf falan finnetti, hamma saba keenyaaf furmaatan finnetti beekaa miti nuti. Beekumsi jijjiirama fiduu waan ta'eef yoo saba kanaaf dhuguma mul'isuudhaaf, dhuguma ulfina itti uffisuudhaaf hojjenna yoo taane tokko taanee haa hojjennu. Akka dhuunfaatti nama kam wal dhabdeen qabu, lolan qabu. Irra garuu carraan nu ga'ee saba Oromoo fuuldura jirra, saba Oromoo fuuldura dhaabbannee jirra. Dirqamni akka lammummaatti akka ilma Oromoo tokkootti ani qabu saba kanaaf hiriyoonni koo har'a saba kana biyya kana hoogganaa jirru rakkoo bara 100 meeqaa saba kanarra ture hiiknee fidna jennee miti. Hiiknee fixuus hin dandeenye. Hiiknee fidna jennee yoo yaannes abjuudha. Garuu ammaan booda rakkoon kaleessaa, dararaan kaleessaa, cancalli kaleessaa saba kanatti akka hin deebine bu'uura cimaa, bu'uura diigamuu hin dandeenya kaa'uu dandeenya. Kanaafuu amma naa galutti Oromoon saba isaaf hin yaadne jira jedhee yaadu. Akkitti yaadnutu rakkoo qaba malee. Walitti haa dhufnu, walitti haa deebinu, mataa walitti haa hiinu. Yoo sana goonne karaan keenya fagoo miti. Wanti nu darbe baay'eedha. Carraan nu jala miliqe baay'eedha. Karaan fuuldura keenya jiru immoo carraan fuuldura keenya jiru guddaadha, bal'aadha. Amata hamma kana, bara hamma kana waa hedduun nu jala darbee jira. Waa hedduun nu jala darbee jira jenne haa yaadnu iyyuu malee yoo xiiqii qabaan, yoo harrii fi boru egereen yoo nuu gale waggaa muraasa keessatti inni kaan waggaa 20-30 kan hojjete waggaa 2-3 keessatti hojjennee bira ga'uu akka dandeenyu abdii guddaan qaban. Kanaaf imaanaan ani isinirra kaa'u. Nuti eessaa nu haa deemnu, karaa kamii nu haa deemnu. Saba kanaaf hojjenna hanga taanetti onnee wal buusuu haa dhiisnu. Mogolee wal jalaa butuu haa dhiisnu.
bakka rakkoon jirutti teenyee waliin haa mari'annu. Qalbiif tasgabbiidhaan waliin mari'annee walitti haa dheekkamnu. Garuu waliin diigin. Har'a ganama walitti qabamnee waaree booda walirraa adda yaa'iin. Kanarraa of eeggachuu qabna. Icciitiin jijjiirama keenyaa, kabaja keenyaa, ulfina keenyaa sanaaf sana qofadha. Waa biraan qabnu nuti. Of hin laalinaa. Baay'een keenya umurii keenya walakkaa ol jiraannee jirra. Dhala keenyaaf maal dhiisnee dabarra? Dhala keenyaaf maal dhiisnee dabarra? Gabrummaa, rakkina, dukkana isaaf haa yaadnu. Isaaf yaadnee hojjenne immoo wanti nuti dhabne waa biraa isinitti hin fakkaatiin tokkummaa dhabne har'a soo ta'e. Gaafan kana dubbadhu hin nufu'an halkanii guyyaa yeroo kam carraan argadhetti Oromoo gidduutti tokkummaa cimaa uumuu danda'uun nuuf hojii manaa guddaa beektota, hayyoota, dargaggoota, ilmaan Oromoo gidduu jiru jedhee tallaala har'a. Hamma nuti tokko hin ta'initti biyya kana tokkoomsuu hin dandeenye. Lammaffaa kaleessa waan miidhamneef kaleessa boquu gadi qabannee jiraachaa waan turreef iddoo kaleessaa dafnee cancala sana ofirraa hiiknee iddoo kaleessaa keessaa baanee of mul'isuudhaaf namni gaditti toonu eeguu gararraatti tabbarratti baasnee of hin keenyu yoo taane guddina miti nuuf. Jijjiiramuu miti nuuf. Diinagdeen nuuf murteessaadha. Diinagdee olitti ilma namaadhaaf nyaachuu olitti, biddeenii olitti, daabbootii olitti ulfina qabaachuun hangafa. Ulfina kan argan gadi of keenyee miti. Baasnee of mul'isneeti. Gararraa irratti of mul'isneeti. Warra ofii bira dabarree kaaniif furmaata ta'uu dandeenyu qabatamaatti agarsiisuu danda'utu nurra jiraata. Kana Oromootti kabaja kan horuu danda'u. Namni kana dagachuun qabu. Waan nuti har'a godhaa jirru hunda akka nama qalbiin butamee, qalbiin hatamee, qaama biraan dhiibamee hojjetaa jirutti namni fudhataa jiru jira. Nuti eenyuuf miti. Waan nuti goonu, waan nuti hojjennu, lafti nuti ejjennu hundi tokkoon ishee ida'amtee kabajaaf ulfina saba Oromoodhaaf kan nuti goonu. Warra kana dagatee, warra karaa irratti kana gatee, waa biraadhaan butamee dhiibamee warra waa biraadhaaf hojjetu miti nuti. Kana irratti shakkii tokko godhachuun isinirra jiraata jedheen amanu. Sana bira dabarree wal gargaarree yaadaan beekumsaan yoo hojjenne immoo kanaa ol qaroomna, kanaa ol irree arganna, humna arganna, kanaa ol kabajaaf ulfina arganna, hawwii fi dheebuu saba keenyaa guutuu dandeenya waan ta'eef waliin taanee ammas saba kanaaf haa hojjennu. Biyya Itoophiyaa kanaafis haa hojjennu. Oromoon mandara keessatti dhalatee kan inni yaadu dallaa mandara isaa keessatti miti. Biyyaaf, Afriikaadhaaf, addunyaadhaaf saba yaadee jijjiirama fiduu danda'u godhuu danda'utu nurra jiraata. Guddaa yaannee guddaa warra hojjechuu dandeenyu ta'uun nurra jiraata. Dhala keenya dakaa ol dhufaa jirtu kanan barsiisnu yoo taane xinnaa yaadee warra xinnaa hojjechuudhaaf deemu otoo hin ta'in guddaa yaadanii warra guddaa hojjechuudhaaf deeman dhala keenya kana barsiisuu danda'uun nurra jiraata. Warra yeroo hunda injifataman otoo hin ta'in yeroo hunda hojjetanii injifatan akka ta'an hafuura kanaan akka guutaman godhuu danda'utu nurra jiraata. Sanaaf immoo wal gargaarree tokko taanee hojjennu jijjiiramni nuti hawwinu sababiin nuyi ittiin finneen jiru. Kanaafuu waliin gargaarree wal taanee hojjennu isiniin jedha. Ulfaadhaa, fayyaa ta'a.